السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشما هركفوني جرتني فيا كيسني نكا كيسني بكجراتن دي كيسني بكجرتني تنقى ربي سن الراحة جراتو دو أدينغتا ربي نجاسني هاباس والله مالي في بقى تقلب إنما الأكبسة أكبسة اللي هاتو في mana kimi nama geessatti as nama galgashite achi nama galgashite maatii ofiillee siree irrattillee maatiin keessi ilaalellee dhukkubsattee duute asii gangashaniillee homaa rakkina hin qabu. Du'a dingata akka kana otoo hin beekin namatti dhuftu kana wallaahi rabbiin najaa namaa baasu. Hunda keessaniyyuu bakka jirtanitti rabbiin sinaa eegu. Biyya keessa jirtanis biyya alaa jirtanis hammaatii keessanii fagaattanii irraa jirtan wallaahi rabbiin akka gaafa duraa kolfitanii baatanii nagaatii baatanitti nagaatiin haadha keessan abbaa keessanitti rabbiin sina haa deebisu siniin jedha. Jara kana namni wallaaltanii jirtanii hin duute jedha. Inni kaan fooqii irraa jedha gaa ammatti wanti qabataman jiru wallaahi amma kana jirraa daqiiqaatti hin jirru jechuudha. Baay'ee tokko wallahi jireenya nuti amma fakkeenya waan baay'ee hawwina gana waggaa dheeraa yaannaa jechuudha. Garuu immoo wanta nuti dhufu tokko immoo hin beeknu. Karoorri keenya waggaa baay'ee karoorri keenya waan baay'eedha. Waan nuti dhufu tokko immoo hin beeknu jechuudha. Amma teenye addunyaa kanarra amma nyaannu amma teenyu rabbitu beekaa jechuudha. Dhugaa rabbii. Kun ammuma kana gadi baatee daqiiqaa keessatti waliin deebineetu jira. Wayin immoo raftee achii waliin jenneetu jira sa'aatii kana keessatti jechuudha. Kanaafuu baay'ee ulfaata. Mee akka jirtanitti du'aa godhaa wallaahi. Baay'ee tokko wallaahi. Wallaahi waanuma bakka ulfaata waanuma jedhamee dubbatu dhugaa dubbachuuf dhugaa nama naasisa wallaahi. Wanti dingataa keessumaayyuu wallaahi ati ciiste siree irratti si ilaalanii siree irratti namni intini si jedhu. Yoo amma ka'e nagaan kun amma kana jirta amma kana hin jirtu yoo siin jedhan haan akka kana baay'ee dhukkuba namatti warus hin jiru haan lafee nama cabsu akka kanaallee hin jiru jechuudha. Rabbiin haan akkasii sinaa baasu bakka jirtanitti rabbi sinaa eegu siniin jedha. Rabbi